Matattiin sagaxeen jechuudha. Irra biyyaa kiyyaa biyyoo kiyya jiraa gadi yaati abbaan keessan isin haadha bu'u ilmaan sagaxee. Koottaa haadhamee likkii keessan isinitti himaa biltsiginnaa. Hin raftu maalan rafa dhugaa rabbi maalan rafa maalitti rafame maalirra rafa maalitti rafa. Biltsiginnaa hirriba nu dhoorgite dheengada Geetaachoo Raddaa daaraa nu godhee daaraa Abiyoot Kaasaayee godhee nullee itti dabalee walitti mashaqaa kana nu godhee hirriba nu dhoorge. Hadha biltsiginnaa hirriba nu yoo dhoorgite ganamaan lafaa yaate hiriira Abiyoot Kaasaayee du'e yaa'aa jirti moo dhiiroo gadi raqa manaa gad harkisaa raqatti hiriiran bayina harree mana keessa ajjeeftanii saree mana keessa du'eetiin jedhe ajatti hiriira baya ummanni ummannummaan Itoophiyaa sanii maali ummanni reeffa janaasatti hiriira ba'u dhugaa rabbii dubbachuudhaaf takkaa mililikii achi keessaa gad harkisaa ekeraa qofatu masaraa san keessa ciisaa jira. Saree du'atu achi keessa, harree du'atu achi keessa ciisaa jira malee biltsiginnaa dhageeffadha. Harree du'atu achi keessa ciisaara malee jiraan achi keessa hin jiru dhugaa rabbi. Jiratti hiriira baatanii du'atti hiriira baatanii dhugaa rabbi. Du'atti namni janaasaa ajatti akkami hiriira ba'a farda guurate. Farda irraa bu'aa ilmaan haadha jala dhufte farda irraa bu'aa fardi kani goonni keenya itti wareegame fardi seenaa qaba. Warroonni hadha farda yaabbatanii jechuudha. Finfinnee keessa garmaamaa jirtan sareedhaan. Mililikiif hiriira yaate abboo janaasaa mana keessa dhiiftee reeffa du'aa saree harree du'aa mana keessa du'ee ajaa'uuf hiriira gadi yaatu jechuudha. Daaraa godha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf kottaadha sheer sheer hirribni hin jiru. Sheer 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 bichaadha laa sheer ani biltsiginnaadha ani ana galchi baalage maaltu sitti galama. Ani nan jedhe warri biltsiginnaa hiriira ba'aa jirtan kuni dhiiroo rabbii jedhaatiiti advaanteejii keessan beekaa jirtanii maaliif hiriira bayaa jirtan biltsiginnaan mee eenyutti hiriira ba'aa jirta Oromi yoo dhugama dhiira taatani dhaqaa Tigiraayitti hiriira bayaa Oromiyaadhaan lolan qabdanii Isintu Oromoo gane malee Oromiyaan Oromoon ammoo isin hin ganne isintu Oromoo ganeetiin jedhe maaliif lafa Oromoo keessa hiriira baatan achi deemtaniitiin takka Goondaritti hiriira hin baatanii takkaan ammoo jechuudha Tigiraay deemaa yoo dhugaan dhiira taatan jechuudha Tigiraay mee hiriira baa warri hadha farda guurattanii warri hirriba malee kaabineef kaadireen jechuudha hirriba malee akkanatti bultanii halkan sa'a galgala irraa kaaftanii usuu deemtan fardallee kottee isaa miitanii jechuudha. Uduu deemtan jechuudha Finfinnee seentan. Mee dhugamaan mee deemaati rabbii jedha haadha Geetaachoo Raddaa Goondariin jira dhaqamee Goondarii hiriira bayaa mee Tigiraa hin dhaqxanii hiriira ba'uu miti. Mee maali hiriira ba'aa jirtan? Geetaachoo Raddaatii fi Dabretsooni hiriira isin ba'aa jirtan kana sodaattee hudduu keessanii akka xiyyiitii laakkaayaa jirtu isinirraa deebisti moo? Share godhaa biltsiginnaa biraan naa ga'a. Hudduu keessanii kan ammoo xiyyiitii tokko tokko isinin laakkaa jirtu biltsiginnaa hiriira isin baatan kana sodaatteetiin isinirraa wayyaanee hiriira isin baa jirtan kana sodaatteetiin xiyyiitii isinin laakka'uu dhiisti. Mee hiriira faayidaa qabu eenyutti bayaa jirtan? Yaa biltsiginnaa dhageeffadhaa. Hiriira wayyaanetti kabaasee injifateetiin jedhe Jawwee Maammadi qofaadha. Akka san goone akka arbaa uttaalatti hilleettiin fattaatee addaan dhootee jedhan. Isin akka Jawaari qeerroo falmachiisee qeerroo falmachiiseeti wayyaanee maqaletti galchetti hiriira yaamnee wayyaanee maqale galchina jettanii yaa'aa jirtanii. Jedhe. Baaliyaan dhiiroo wayyaanee jechuudha Dabiratsiyooniif Geetaachoo Raddaa waraana Itoophiyaa san guutuu achitti fixxi qoxoxxi gootanii mullucci gootanii jechuudha achitti ficcisiiftanii adha hiriira wayyaanee nuu mo'achuu deemtanii ummata moonyii ummata mataa takka hin qabne ummata horii hiriira Hiriirri nu hiriira dirqamaati. Hiriira dirqiin funyaan afaan qawweetiin akkanatti funyaan harkiftanii gadi yaaftanii yaa kaadiree biltsiginnaa dhageeffadhaa ummata saree ummata akka harreetiin mana keessa du'ee ajaaye saree hantuuta isin hantuuta dhageeffadhaa hantuunni bakkuma itti qamadii midhaan tokko kuntaala kutuudhaaf jala seente achumatti duuti jechuudha isin hantuuta duutanii xirooftanii jirtan ajoochi. Mee eenyutti hiriira bayaa jirtan? Oromotu isin Oromotti hiriira baa jirtanii? Oromoo yoo dhugaa isaa falmachuuf mirga isaa falmachuuf gadi hiriira gadi bayeeyyuu afaan qawweetiin ol deebistan jechuudha. Adha ammoo jechuudha Geetachoo Raddaa ammoo Finfinnee seene ka Finfinnee hiriira yaatan. Wanti koonaachuu Gondar dhaqaati yooma dhugaan dhiira taatan mee Gondar hiriira baa mee dhaqa Laallibalaa mee dhaqaa Laallibalatti hiriira bayaa mee dhugamaa yoo an dhiira ofiin jettan biltsiginnaan dhageeffadha. Mee warri adda hiriira yaatan kun dhugamaa yoo dhiira taatan dhaqaatii Laallibalatti ammoo jechuudha hiriira mee akkasitti bayaame. Hudduu keessanii isin zaqazzaqa Geetaachoo Raddaatiif Dabira Tso'ooni. Hiriira keessan kana sodaataa jirti. Uduu ardi waan ummata Itoophiyaa sabaaf sabalammii 86 moo 84 achi keessa jiru hiriira gadi yaaftanii jarri wadi waalaam duubatti deebaan jirtu. Nama duubatti isinii deebi'u isinitti hin fakkaatin. Nama hiriira isin ummata akkasii yaaftan kana sodaatee duubatti deebi'u isinitti hin fakkaatin. Jarri hiriirri isaan sodaattu hiriira miti, sagalee Jawaar Mahaammadi sodaatti malee uduu Oromoo hundi isin ka'ee isin waliin dhaabatee jechuudha. Sagaleen Jawaar Mahaammadi tokkichi yoo keessa hin jirre jarri xurii lafa buutetti isin hin laaltu, xiyyiitii isinitti laakka'u malee, tokko tokkoon xiyyiitii isinitti huddeeluu malee jechuudha. Gantaa isinii gootee ittiin deebitu. Sagalee Jawaar Mahaammadi tokkicha leenca bookkisaa osoo dhageette wayyaanee ofii isiitii akka isin amma ficcaan jissaa jirtan kana ficcaan jissitee maqalee deebiti. Isiniif gala, warri hiriira akkana yaa'aa jirtan. Mee hiriirummaan keessan turgoo qaba. Hiriirummaan keessan kun hiikkaa qaba. Hiikama hiriira keessanii kana wallaallee bar. Torbaan hadhaas hiriiran baatan. Guyyaa lama sadii ooltanii hiriira inuma baatan. Hiriira inuma hiriira mee eenyutti bayaa jirtan? Ka itti baatan lafa Oromiyaa keessa. Mee lafa Oromoo keessatti hiriira bayaa jirtanii? Tigraay ammallee isinis zaqazzaqaa jirti. Waraana asii itti guurtan isiin achi molluc molluc. Waraana keessan simachuudhaaf nu qophiidha. Nu qophiidha. Waraana keessan kaan ammoo jechuudha. Lal magaazina ol guurreetiin akka midhaanii magaazina ol guurree cumnee bira taa'uudha. Kaan ammoo qawweedhaan muxuxuxuxuxu akkas godhuudhaaf qophiidha isiniin jedhaa jirti. Isin ammoo jechuudha asitti hiriira baatan. Hiriirri keessan kun maanaa hin qabu, dhiiroo taa'a. Abiyoot Kaasaayee duutee xirooftee ajooftee jirta. Hadaraa keessan kaabinee na hin rakkatina, hin cinqamina, taa'a. Uf cinqitanii jirtanii, taa'a. Waggaa 3 guutuu uf cinqitanii jirtanii, taa'a amma. Waa takka tana wanti isin fidaa jirtan hin jiru. Ijibbaatallee ka iyyataa jirtani, ijibbaanni isin iyyataa jirtan kun eessaanillee isin hin ga'u. Eessaanillee ka dhugaa qabu inuma irra aana. Kan dhugaa qabu inuma cabeen cabu kufee hin kufu. Mee hiriiraan akkana yaatan kuni Oromiyaa jiituu kun hudduu keetii kaarotii galchi, maal godhu kaarotii natti ergita. Konkaa qorqondaa. Qoy, hiriirri isin adha farda akkasii guurtaniitii halkaniini. Farda akkasii guurtanii hiriira Finfinnee keessatti dirree Finfinnee sanii wanna godhaa jirtani hiriira maaliiti, dhiiroo? Mee eenyutti bayaa jirtan nutti himaa, nama isin hiriiratti ba'aa jirtan. Abiyyi de Abiyyi du'ee jira, du'aa akkamitti deeggartan, ummata moonyi, ummata horii, ummata mataa hin qabne. Dhiiroo, maali kun ummanni sagaxeen? Ummanni dhugaa rabbii jechuudha dhakaa dhakaan illee bargisee tokko tokko dhakaan hin cabaa bar, yoo rukuttee jette dhakaan hin caba. Kun maali ummanni horiin jaldeessi? Mililikii farka mililikii maaf harka dhahaa farda yaabbatee ba'a? Ee rabbii kiyya, Abiyoot Kaasaayee ka du'e caalaa jechuudha. Abiyoot Kaasaayee ka qabbarame caalaa, kan xiraaye caalaa. Uummata sagaxee farda yaasaa deemu kana. Isin nama hin dhibdanii, isin nama hin garramtanii. Maa nama hiriira keessanii wallaalle, hiriirri keessan maali? Mee eenyunni, mee eenyutti, eenyutu Oromiyaa keessa eenyu lola isinitti ban? Mee eenyutu isin lolaa jira Oromiyaa keessa? Namni isin lolaa jiru eenyunni? Eenyutti hiriira baatan mee? Hiriirri keessan fi inuma baatan hiikkaa takka hin qabu. Hadaraa ba'aalla, dhiisaa, isin gaya. Dhiisaa, kuftanii jirtani. Dhiisaa, harka kennadhaa. Akkuma TPLF harka isin kennachiifteetiin maqalee keessaa isin yaafteetiin jette harka kennadhaa, kaabineen ammoo jechuudha gootota Qilinxoo keessa jiru Qilinxoo keessaa yaasaati ofii keessanii dirgimitti jedhaa Qilinxootti. Carraan keessan Qilinxoodhaam, carraan keessan baqachuudhaaf Qilinxoo qofaa ta'ee jira. Kana hiriira ba'uu dhiiftanii usuu wallaahi halkaniif guyyaa hiriira baatanii TPLF wayyaanee ammallee nama uf duuba deebi'uu miti, qawwee isinin laakka'u irraa uf duuban deebitu. Ummata afaan qofaa hojiin keessan asirra baatanii afaanuma zarrab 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 qabii ganna dhiisa. Ka hiriira ba'ullee Oromoon illee farda guurate hundaa'u wayyaanee zarrab zarrab wayyaaneen biyya keenya fudhata, biyyee abbaa keessanii nyaadhaa, isin biyya maal qabdan haadha raawwachi. Biyyi Itoophiyaan Oromoo cabsitee, Itoophiyaa hayyuu Oromoo nyaattee, Itoophiyaan goota Oromoo hidhaa keessa keetteetiin Itoophiyaa taatu gaduma deebiti malee ol hin deebitu, kana beekaa. Utubaan Itoophiyaa Oromoo akka ta'e beeka. Salphattoota ummata addunyaa fi akiraallee salphate jechuun ummata biltsiginnaa, kaabinee biltsiginnaa tana jechuudha. Ummata biltsiginnaa warra garaa qofa, warra ammoo jechuudha gadi deebi'ee hudduudhaan yaadu jechuun biltsiginnaadha jechuudha. Ummata garaa malee jechuudha. Karaa hin beekne, ummata garaa itti nyaatu malee karaa itti deemu hin beekne jechuun biltsiginnaa jechuudha. Dhiisaa, maali isin gayaa? Kalaas, hiriiruma nutti hin yaa'ina, takka hojiidhaan agarsiisa. Abiyyi asii hiriira gadi yaasa. Hiriirri sangaa harkaa guura, harree harkaa guura, hoola harreen illee ta Mililikiiti, harreellee yoo fudhate homaatii miti. Harree harkaa fudhate. Harreellee fudhadhu, harreen ta abbaa keetiiti, ta Mililikiiti. Re'ee harkaa guurata, hoolaa harkaa guurata, sangaa harkaa guurata. Ilmaan harkaa guurata. Kana keessaa Wayyaanee muxoxoxoxoxox muxoxoxoxox, warri sangaa fixe, warri re'ee jiraa fixe, warri hoolaa jiraa fixe, dhaqeetuma tan barkake harkatti kenna, Maqalee deemee jechuudha. Wayyaanee harkumatti kenne, hoodhu hoodhu hodhu jedhee harkumatti kenneetumani isii jalaggan. Sangaan illee boolla inni dhaqeen argan. Re'een illee boolla. Harreen nyaata immoo dhiiroo, harree Mililikiin nyaata, dhugaa rabbi. Harreellee wanti guuraa turee fi nyaachuudhaa fi uummanni harree nyaata. Isin uummata dhaggeeffadha. Isin uummata harree nyaatee qabsaa'u dhaggeeffadha. Yaa warra harree, yaa warra harreedhaan Oromiyaa saame. Yaa warra harree, naafxanyaa harree yaabbattee dhuftee Oromiyaa saamte. Naafxanyaa warra harree nyaatee qabsaa'u kana Geetaachoo Raddaa daaraa godhee bira daakuu godhee, wannoon booyyeedha, daaraa godheetuma bira kuta. Warra harree nyaatee qabsaa'u, dhugaa Abiyyi barana godhee godhee dhiiroo, godhee godhee harree uummata irraa guuree harree raayyaa ittisa biyyaatii qale jechuudha. Uummata harree nyaatee qabsaa'u jechuun isin jechuudha. Biltsiginnaa dhageeffadha. Warra harree garatti guuree, warra najisa karkarroo, warra najisa nyaatee biyyaaf lolu jechuun akka keessanii kana. Loltanii illee galman geettanii karama kufaa jirtanii of argaan jirtanii. Raayyaa ittisa biyyaa ka harree nyaateetiin dhaqee Maqalee seenee jedhe muluxxi godheetiin Geetachoo Raddaa likkitti galchee deebise. Adda hiriirri isin Finfinnee keessa yaatan maali inni mee? Mee maanaa hiriira keessanii maali? Muddamtanii ficcaan ofirra jissaa jirtan. Takka Oromotu kiiloo 4 seena. Takka ammoo naaf Wayyaanetu kiiloo 4 seena. Kana lamaan keessaa nyaadhaa dhugaa. Kana lamaan keessaa tokko hin dhabdan. Takka Wayyaane, takka Oromoodha. Dhibbaan dhibbatti achi keessaa yaa'uun keessa yaa'u dhiisaa ta'a. Baqadha, karaa itti baddan bicha. Gondariin illee qabatee jira, dhugaa rabbi. Geetachoo Raddaa fi Dabirtsoo Gondariif Laallibalaa illee balaa itti buusaa jirti. Eessuma baqattan? Isaayyaas afa warqi jedhe Guyyoo Waariyoo. Isaayyaas afa konfiin illee jechuudha. Si baqatee jira Abiyoot Kaasaa. Eessuma baqattan? Mee boolla itti baqattan qotadha amma. Ummata hiriira, ummata beela'e, ummata jireenyi qaala'iinsi samii kan itti ol dhayeetiin waan garaa isaatittuu nyaatu dhabee beela'eetiin jedhe, fardarra gootanii fardarraa kuffisuudhaaf hiriira gadi hin yaasinaa, afaan qawweetiin gadi hin baasinaati. Boolle itti qotattan, boolle itti galtan qofaa qotadhaa amma. Kaadireen biltsiginaa hundi keessanu boolle seentan qofaa qotadhaa malee ummata hiriira hin yaasinaa. Ummanni waan nyaatee dhuguu dhabee jira. Maal garaa isaa guuttatee hiriira isinii bahe? Maraattuu karaa irra deemtu, Laallibalaa karaa irra deemu hunda Laallibalaa qabatan jennaan, Laallibalaa balaatti buusaara Geetaachoo Raddaa jennaan, ummat Laallibalaa karaa irra barandaa irra bultu walitti guure, kaadiree kaabinee isaa garaadhaan bitamte walitti guure hiriira nuu yaasa. Hiriira jette. Kana addunyaan qaata gurra isinirraa cufatte. Hiriira isin hadha asirra baatanii addunyaan isin Abiyyiin deeggaraa jira ummanni kun ka jettu haa jettuudhaaf na argaadhaaf. Fakkeessitoota, ummata fakkii, ummata suuraa, ummata suuraadhaan biyya bulchu fakkaattota jechuudha. Addunyaan gara galtee isin laalaa hin jirtu, yaa ummata sagaxee, yaa biltsiginna. Gara galtee hiriira ba'uu dhiiftee ardii Itoophiyaa isa utuu gara galabbaxxee kaatee deebitee gajjissitee kaatee usuu ol kaaftee addunyaan kaayyoo qabdu irraa hudhaa huutee si qabdirraa uf duuban deebitu. Tigiraay ammoo jechuudha hudhaa huutee sitti shiddaa jirtu kanarraa uf duuban deebitu. Oromoon illee dudda sitti galeetiin jedhe kana deephee garaadhaan achi deephee si laalu. Abiyoot Kaasaayii, biltsiginnoochi, dhageeffadhaa, isii kana fudhadhaa liqimsaati. Ummata saree, ummata foo harre'ee kokketti rakkateetiin jedhe. Ummata foo harre'ee nyaatu. Ani harree atta godhuuf guura Abiyyii jedha. Dhugaa Rabbii dubbachuuf harree akkam godhuudhaafi akkam godhuudhaaf harree guura jedha adaa. Abbaa isaatitu harree fudhatee dhufe dhugaa qaba. Amma naa galte dubbiin. Abbaa isaatitu harreedhaan dhufe, abbaa isaatitu harreedhaan dhufee farda Oromoo, farda Oromoo hateetiin jechuudha, hattuun jechuudha, farda Oromoo hatee jedhe. Adaa inni bakka abbaa isaa san qoroqqoraa jira, bakka abbaa isaa san soqaa jira, harreellee guure ummata miskiina irraa, ummata harree bishaan itti fe'ataniitiin jedhanii miskiinni akka jaarkaanii dugdatti baatuufi harreellee harkaa guure. Adaa inni abbaa isaatitu foo harree nyaataa guddatee Mililik jechuudha, Abiyoot Kaasaa illee jechuudha, harree ofii ofitti guuree jechuudha, garaa harree kana as godhee as nutti baase, ummata illee jechuudha waraana raayyaa ittisa biyyaati jedhee dhugaa Rabbii harree garatti guuree Maqaletti erge. Achi deebite miila Bakar Waaree taate, hundi isiit achi deemte, hundi daara. Jaartii dhuma Haji Kamaal tamakkaa dhuftee achi buuteen isii dhabamte taa'ee achi. Yaa Biltsiginnaa, yoo maraatan akka keessa, yoo Laallibalaa ta'an, Laallibalaa qabatte jettan, yoo Laallibalaa ta'an, yoo balaa isinitti buusan akka kana jechuudha. Yoo maraatan akka kana jechuudha. Ganaa qullaa hiriira yaatan, hadha uffattanii hiriira baatanii ganaa qullaa yaatan biyyattii san keessatti ganaa. Asii WBOn isinitti qaraqqaraa jira tokko. Asii Wayyaaneen isinitti shiddaa jirti lama. Asii waa takka tana jechuudha. Abiyoot Kaasaa kiyya du'ee raqa ta'ee jira. Abbaa kee jala dhabama. Zaruu qallatee, zaruu qallatee. Eentu dhabama ta'a? Dhabama si godha malee jechuudha. An dhabama akkamii abbaa koo jalaa ta'a? Abbaa kan keessi haa waamatu. Dhabama si godha malee akkamii dhabama ta'a? Dhabama ta'uuf asirra bahe. Kanaaf jennaan Bilxiginnaan duutanii saree xiraa taatanii jirtanii, harree ummata harree, harree xiroofte taatanii jirtanii. Amma kana booda hiriira nutti yaa'ina, lafa Oromoo hin barbadeessinaa, ummata barbadaa'e, ummata saree, ummata waan qabu waan gadi dhiisuu wallaale. Maali ummanni kun? Rabbii jedhaatiiti, rabbumaa jedha, maali ummanni sareen akkana, ummanni najifni akkana maali? Hiriira, hiriira, hiriira. Mee hiriira inni nu ba'an. Gaafni isin salphattan argitanii gaafa Oromoo gantanii bar, salphattoota, ummata salphata. Hin milkoomne jettanii Oromoo gantanii salphinni keessan kun akkana ta'eedha. Salphattanii saree taatan, harree, ummata harree. Hiriira gadi nuu yaasa. Geetaachoo Raddaa karaa hiriiraatiif gurri isaa cufaadha. Oromoo ammoo hiriira isin dirqiidhaan mana mana irra deemtanii, mana mana irra deemtanii gadi yaaftan kana Oromoo achi garagalee ilaalaan jiru. Oromoon illee daandii WBO qabatee fiigaa jira, dhaggeeffadhaa yaa Biltsiginnoochi. Dhaggeeffadhaa yaa Biltsiginnoochi. Ummata hiriira adda yaa'e kana, ummata horii. Ummata horii, warri fedhiidhaan hiriira yaatan, ummata wanta garaadhaan garaadhaan kaleessa garaa isin bitaa ture. Adhaa biyyi qaala'iinsi ol saqqalee funyaan kanarra koree jira. Sumunii bakka fuudhee isinitti kennu hin qabu. Taa'a hadaraa keessan. Taa'a, warri garaadhaan kaleessa bitamtaniitiin tama kaleessa nyaattan, alhamdulillah jedha sifeeffadhaati amma balbala keessan cufadhaa taa'a. Abiyyi waan isinitti kennu hin qabu. Gadi baatanii hin baroodina akka sanga'aa. Usaanurraa taa'a, uummanni hiriira yaa'aa jirtan. Laallibaloota karaa irraa guureetiin achi waliin haa iyyuu Abiyoot Kaasaayee jechuudha. Laallibalaa karaa irra cicciiftu jechuudha. Beestaalii uffattee karaa irra cicciiftu karaadhaa guuree walii haa iyyuu. Kanaaf jennaan hiriira Oromoon asii isinitti shiddaa jira. Isin ammoo jechuudha bilaashatti, dhaggeeffadhaa, bilaashatti dhugaa Rabbi taabii isin hadha taabdan kanatu garaana nyaate. Yaa bichooka, yaa bichooka jedha fardarra dacha'ee uummata harree harree guurattanii iyyaatanii maali maali isin uummata yaaqii, uummanni maqaa Tuulamaa baatee Finfinnee keessa jiru kun uummata saree. Yaa bichooka, yaa bichooka, yaa bichooka, abbaan keessan isin haadhabu, uummata sagaxe. Baay'ee kunniin yaaqii maqaa Shawaa jaatinaa, uummata garaan guutame, uummata saree. Farda, fardi ka gootaatii bari, fardi isin hadha yaammi tokko yaammi tokko farda irra dacha'ee yaammi cugee jedha. Jaamaan uummati jallaaggaan qofaan dhugaa Rabbii gumaa gootaa baasuu dhiisee farda irratti yaammi tokko yaa shimallee jedha sagaxee qofaa. Harree Abiyyee, harree Abiyyeetiif harree Mililikki yaabbadhaa gadi bayaa malee farda keenya yaabbattanii gadi hin bayinaa. Uummanni nyaanni nyuqo jedhaa baatan uummata saree. Haasofnummaa isin haasoftanuu namaan galu, uummata naafxanyoochi. Nifxaamoochi. Maali uummanni akkanaa, uummanni sareen hiriira hiriira jedhaa guyyaa rabbi kalaqe hunda hiriiruma. Hojiidhaan agarsiisaa, hiriira ba'uu dhiisaa, hojiidhaan gannu agarsiisaa mee. Ijoollee uummata raayyaa ittisa biyyaatti fiddanii Geetaachoo Raddaa muxuxxi godhee fixe. Taan ammoo waboon ammoo muxuxxi gootee fixaa jirti. Asii naafxanyaan zarraa biqaba ganna dhiisaa jetti, achi yoo geettu ammoo harka kennattee jirti. Ejji wade waala. Oduu Geetaachoo Raddaa ammoo ejji wade waala osoo jedhe. Ufii isaaniiti jechuudha. Ufii isaaniiti fuute ejji wade waala. Gadi bu'ee jira, ilaalaal qawween jechuudha. Rasaasa dhibba meeqa waliin lafa gadi deebifte ejji wade waala. Wayyaanee abbaateen hojjette, ilaal, wayyaanee gooftaa jettee jechuudha. Wayyaanee mataa irratti baattee asirraa zarraphi jettan. Ka hiriira ba'ullee hiriirri keessan faayidaa bishaan dhadhaa ibidda bu'e ta'ee gala. Hiriirri keessanis hin waa takka faayidaa hin qabu. Waraanni keessanis jechuudha. Kun ammoo tanbarkaki jennaan tanbarkaki jedhee harka wayyaanetti kennachuu. Kun ammoo muxuxuxutti godhee Geetaachoo Raddaatiif dabaru tso'an akkatti borcii baafte argitanii, akka isaanitti borcii baafte argitanii. Inuma isinii dhumatti biltsiginna. Geetaachoo Raddaatiif Dabiro Tso'an, Dabiro Tso'an maaf hin furdanne jedha. Garaa na nyaatti namichattiin sun. Maalumaaf hin furdanne jedha. Addaa isiin jechuudha kanaaf furdachuu didde. Dhiiga raayyaa ittisa biyyaa, dhiiga waraanaa kana muxuxuxutti godhuudhaaf akkasitti amma muxuxi gootee borciin isaa kun haguma mucaa kootii kana gaadhiguwaa mucaan koollee dhalatu. Garaan Dabiro Tsoonii jechuudha as bahee jechuudha. Dhugaa rabbi dhugaa dubbachuudha, achi fiddanii qeerroo Oromoo, ummata miskiina, ummata abbaan qabne, ummata yatiima guurtanii achi fiddanii ficcisiiftan. Hojiidhaan nutti agarsiifne, harka kennattanii galtan, mooyatamtanii galtan. Mi amma maal godhu hiriira nuu baatan? Hiriiraan mooyattanii uduu naafxanyaan uduu asirraa bookkiftu kun amma laal Goonjamiif Goondariin qabatte. Amma ammoo hiriira isin dhootanii yaatan kana argiteetiin wayyaaneen gara Finfinnee akka hin dhumneef. Wallaahi billaa jechuun uduu wayyaanee Finfinnee seente, dhukaasa wayyaaneen gisee tokko dhukaafteeni boolla buutan dhabamtan, boolla buutan. Warra hiriira yaatan kun hundi jaalattanis jibbitanis dhageeffadha. Oromoonis isinii rafee bulaan jiru. Woboonis isinii rafee bulaan jiru. Takkaa dhageeffadha. Woboo jala gad jilbiinfattanii ficcaa woboo dhuddanii bultan. Kaleessa ammoo dhageeffadha. Ficcaan wayyaanee, ficcaan Dabirtsooniitiif, ficcaan Geetaachoo Raddaa dhugaa turtanii miti kaabineef kaadireen OPDOn dullattiin? Dhageeffadha. Adha ammoo dhageeffadha, isinittan himna. Ficcaan woboo dhuddanii buluu qabdan. Ficcaan woboo akkanatti isin obaafnee isin bulchina, aangoo achirraa gadi isin fuunee isin qilinxa ol isin nan'ee jechuudha. Nyaataa dhugaatii keessan ficcaan woboo ta'uu qaba. Dhageeffadha. Kanaaf jettan kaadireef kaabineen abiyootii dhageeffadha. Wayyaaneema isin nu bulchu irraa wayyaaneen kaleessa Jawaar jechuudha. Maqaletti galche nu bulchuu filanna. Ani akka kootii isin filadha. Maaliif? Oromoon gaafa wayyaaneen achirra buute tokko ta'ee lafaa ka'ee falmata. Adha Abiyyi kaabineef kaadiree Oromoo kara karatti qircitee hirtee maqaa Oromoo baattee jechuudha. OPDOn maqaa Oromoo baattee achi keessa seentee Oromoo kara karatti hirtee adha jechuudha. Maaliif Oromoon waliigaltee dadhabe? Maaliif Oromoon garaadhaan bitame? Kaleessa qeerroon hadha garaadhaan bitamee, warri hadha yaa biyyi koo jedhee farda yaabbatee Finfinnee laalee fiigaa jiru kuni, fiigaa jiru kuni, kaleessa ammoo wayyaaneedhaa fi doctor of maal jedha inni konkaan qorqondaan kun. Chaarjiin kiyya fuuliidha. Yoomillee taanaanan chaarjiin fixoo nama chaarjii fixuu miti. Chaarjeriin kiyya fuuli fuul godhee dhufee jira, chaarjerii sagaxe. Dhaggeeffadha, qeerroon kun kaleessa warri hadha farda yaabbattee yaa biyyi koo jedhaa yaa'aa jirtu kuni, ha, kaleessa wayyaaneedhaa bitamtee bitamuu dadhabdee hin bitamnee jechuudha. Maaliif yoo jettan, tokkummaa qaba Oromoon. Adha maqaa Abiyyiitiin jechuudha Oromoon ganda ganda waliree, Oromooni kaleessa jechuudha ija keessa ka'ee waliin laalle jechuudha. Adha gandaadha uummanni Oromoo walitti ka'ee wal ceeggifataatiin diinaa fi diina ta'e akkana wallaalaa jira. Kana maaltu fide? Abiyyitu fide, dhugaa Rabbii. Kana maaltu fide? Kaabinee kaadiree Abiyyi garaadhaan itti guuretu kana fide jechuudha. Abiyoot Kaasaayee jaalatus jibbis WBO jalatti bula. WBO ficcaan WBO dhugee bula. Kaabineen kaleessa ficcaan Wayyaanee dhugaa turtan ficcaan WBO dhuddanii bultan. Kana itti nyaadhaa dhugaa. Zor jedha hiriira keessa achi garagalee namni ilaalaa hin jiru. Geetaachoo Raddaa giseesi asii hiriira yaatan. Yaa biyyi koo! Yaa biyyi koo! Wayyaaneen nun bulchitu! Wayyaaneen nun bulchitu jettanii giseesin asirra qaphaaxaraa ooltan miidiyaa qofa ummata fakkeenya. Miidiyaa bichaa irra giseesi iyyitanii isiin walakkaa geettee jirti. Yoona Goondariin keessa darbitee, Goojjamiin keessa darbitee jechuudha. Kallattii isiitti fiigaa jirtu kallattii Finfinnee isin bira ga'uu geettee jirti kaa. Ofirra ofirra eeggataa hiriira iyyaa oola. Sagaxoochi. Uummata mataanii borke'ee jechuudha, mataan duwwaa. Hiriira jettee hiriira nutti yaati, guyyaa Rabbi kalaqe hunda, guyyaa Rabbi kalaqe. Hiriirri keessan faayidaan qabu, nurraa dabadhaa ta'a. Aangoo gallakkisaa. Kana isin hin jenne. Guyyaa Rabbi kalaqe hunda hiriira, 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 hiriira nutti hin jedhinaati. Hiriirri keessan faayidaa takka hin qabu. Maal bu'aa maal nuu qaba hiriirri isin baa jirtan? Mee bu'aan isaa maali? Bar hiriira inuma yaatanii hiikkaa isaa fakki hiikkaa isaa wallaalle nu. Hiikkaa qaba, wanti hundi isaa hiikkaa qaba. Mee hiriirri kuni Oromoo fixuudhaaf hiriira baasaa jirtan moo, Oromoo fixuudhaaf hiriira ba'aa jiru moo, Wayyaanee balaaleffachuuf hiriira ba'aa jiru? Wayyaanee isinis shiddaa jirti, Wayyaanee balaaleffattanii jechuudha. Wanti fiddan takka hin jiru. Wayyaanee isinis shiddaa jirti. Hiriira isin baatan kana Wayyaaneen gantaa godhaan jirtu. Hajaa isii miti. Isin kaayyoo lolaattuuf qabdi malee nama adda isin akka kaleessa Jawaari qeerroo hiriira yaaseetiin jechuudha. Fincila gadi yaaseetiin Maqale galtee sodaattee Maqale galte sanii miti. Jarri adda jechuudha dhiiga isaaniititu dhangala'e. Dubartii isaaniititu gudeedame. Kaayyoodhaaf lolaa jirti malee garaadhaaf akka keessan lolaan jirtu bar. Garaadhaaf hiriira bayaan jirtu bar jarri. Garaadhaaf miti, kaayyoodhaaf lolaa jirti bar. Saba isii kabachiiftee jiraachisuuf lolaa jirti. Isin garaa keessan kabajuudhaaf, warra garaa kabajatuudhaaf lolaa jiru jechuudha. Warra karaa garaa kabajatuudhaaf, garaa guuttatee buluudhaaf haa hiriira yaa'aa jiru jechuun akka Biltsiginnaa kana jechuudha. Ummata sagaxee. Ummata faayidaa takka hin qabne. Qaata addunyaan akka dudda isinitti garagalte, ija isinirraa deeffattee dudda isinitti deebite hubatuu dhabdan. Oromoon ammoo qaata ammoo ija isinirraa cufatee dudda isinitti deebi hubatuu dhabdan. Sabaaf sabalammi biyyattiin sun qiyaamaa taatee jirti dhiiroo, biyyattiin ammoo abidda taatee jirtiiti. Akka biyyattii abidda taatee abidda gootanii akkamii hiriira baatan? Bitaa mirga waraana. Asii WBO waraana itti oofa. Sumaalee fi Jibuutii, Affaarii achi waraana walii oofaa jira, wal zaqazzaqaa jira. TPLF asii zaqazzaqaa jirti. Biyyattiinuu wanti Itoophiyaa jedhamtu sun ibidda keessa jirti. Mee maalii hiriira bayaa jirtan isin? Mee maaliidhaaf hiriira yaa jirtan? Hiriirri keessanis faayidaa takka hin qabu. Namni hiriira keessanii aamiin jedhee asirraa taqabbalu hin jiru. Namni Abiyyi amma jechuudha. Abiyyi namni kun hundi Abiyyi jaalataara jedhee addunyaan garagaltee isin laaltu hin jirtu. Addunyaan haqarra deemti. Akka keessan garaa irra hin deemtu jechuudha. Oromoon silaa dudda isinirraa galee jira. Qaata fuula isinirraa deeffatee dudda isinit deebi'ee jira. Kana fudhadha. Abdiyyee mucaa Abiyooti. Konka deemi, Abiyyi walii harree nyaadhu. Raqa. Konkaa garaa bichaa harree nyaadhu deemiiti, qorichi kee harreedha. Warra harree nyaatee iyyu qofaa. Kanaaf jennaan jechuudha. Bilaashatti hiriira hiriira jettanii miskiina. Qaala'iinsi nu samiitti ol galee waan qursii isaa nyaatuun dhabee rakkataa jiru gadi guurtanii hafarsitanii hafarsitanii garaa isaa duwwaa gootanii manatti hin galchina, manatti illee galu waan nyaatu hin qabuyyuu miskiinni jechuudha. Ati safuu Oromoon qabdu salphataan ka akka keetii kana korkoraata duwwaa. Ummata. Wanna Harree nyaatee guddate deemaa na jalaa baya. Maaltu si waamate qara? Maal godhuu bakka fardaa, bakka gootaa maal godhuu dhuftan? Harriidhaan deemaa na bira. Harree waliin wididdiriin mukaa bu'uun deemu. Raqa raqa, ummata xiraaye. Ummata xiraaye, ummata ajaa'iba waliin maaltu haasa'a? Deemaa na bira. Deemaa na jala. Kanaaf nurraa achuma dhaaba. Asirra baatanii warra miidiyaan fakkeessitoota, miidiyaadhaan fakkeessitanii galtan malee hojiidhaan agarsiisaa hin jirtani. Mee warri naafxanyaa asirra qabaa ganna dhiisa jettanii hiriira qawwee guurattanii yaatan. Na wayyaanee bira yoo dhattan jechuudha, dhadhaa ibidda bu'ee taatanii fuutanii qawwee dhumatti kennaa jirtan. Hojiidhaan wanti isin agarsiisaa jirtan hin jiru. Kanaaf yaa biltsiginoochi, kufaatii keessa hiriira yaa'aa jirtanii iyyaa, baroota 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 badii keessan, salphinni keessanii salphina isin qabatee akka salphata uf hubattanii asirraa iyyaa jirtan. Adaraa nama hin arrabsinii, kanuma duu garaa natti jaba. Bulookii taataaf eeggadha. Kana isiniin jechuu barbaada. Akkasuma Sifan Hasan, qaalii qaalii Oromoo, urjii Oromoo jechuudha. Baga boonte, boontu teena nu boonsitee jirtaa. Baga gammaddee, gammachuu guddaa qabna. Siin boonna, baga teenna taate, baguma intala Oromoo taate. Intala Oromoo ta'uun kan kee qofaanii lal dhiiroo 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 onnee nutti hore, onnee qaraa caalaa inuma nu dabale. Nadaajii guuttanne dhiiroo, nadaajiin keenya inuma ol guute. Abo kana caala beekame, addunyaa tanarratti jaalatame, addunyaa tanarratti sadarkaa malee jechuudha, tokkoffaa malee jechuudha. Tokkoffaa malee hin deeminati, kana caala itti fuufi, gootitti akka dhiiraa jechuudha. Xiiqoftuuti yaa, baga gammaddee. Ijji biltsiginnaa sirratti hafarfamaa jirti. Ijji biltsiginnaa tas ilaalte, aduu ganamaa haa taatu, aduu ganamaa haa laaltu, ijji biltsiginnaa tas ilaalte ammoo jechuudha, ija biyyee daakuu daaraa laalte, ija awwaara laalte rabbi sirraa haa godhu. Siifan Hasanii, baga teenna taate, baga intala Oromoo taate. Siin boonna, boontuu teenna, baga nu boonsite. Baguma intala Oromoo taate bicha, intala Oromoo ta'uun kee bicha nu boonsa, nu koorsa. Baga teenna taate. Ammallee jabaadhu, xiiqoftuu teenna, kutattuu teenna, murattuu teenna. Rabbiin humna kan kee humna sibiilaa siif haa godhu. Humna kan kee jechuudha, humna dhuma hin qabne, humna namni laalee humna kee siin dhoofne, rabbiin humna ofii sitti haa kennu. Siin boonna. Ija biltsiginnaa gadi qabdee, mataa Oromoo ol qabdee, yoo saba biraatii fi lammii biraatiif illee fiiddee jettee, oromummaa kee calanqisiifattee, oromummaa kan kee qabatteeti, oromummaa kee uduu gadi hin dhiisini, oromummaa kan keetiin kooraa lammii biraatiif fiidde. Baga lammii biraatiif fiidde. Intala haati deette, intala gootitti, sanyii goota Oromoo faristii qabattee deemte. Itoophiyaa baga hin fiigin, Itoophiyaan dhiiga Oromoo gadi dhuguu malee. Laal, intala sanyii Jawaar jechuun, intala sanyii gootaa jechuun, intala sanyii Oromoo jechuun ishee akka Siifan Hasan tana. Jawaariin Aljaziiraan gaafa isa affeeru haama gaafii isa gaafate keessaa, Jawaar Itoophiyaa duuba aansee Oromoo ufafoo aansee "I am Oromo first" jedhe. Oromo firstiin takka Siifan ta'an ha gaafa Oromoon bilisoomee, Oromoon ammoo jechuudha bilisummaa argate tokko, Oromoodhaaf hin fiigaa jette. Ha? Gaafa Oromoon bilisummaa argate Oromoof hin fiiga. Ammoo Itoophiyaaf hin fiigu jette. Baga jette, gootittii teenna, kutattuu teenna. Kutattuu haati deette ta akka tanteetii tana jechuudha. Maaliif yoo jenne, Itoophiyaan goota Oromoo dhuguu malee, jabaa Oromoo qilinxoo keessa hidhuu malee, hayyuu Oromoo dhabamsiisuu, dhabama godhuu malee, Oromoo achi gaccabsiteeti Itoophiyaan lummuxii takkitti luxulixi godhaa deemuu malee jechuudha. Itoophiyaan Oromoo fayyadde takka hin jiru. Itoophiyaa Oromoo cabsite malee Oromoo fayyadde hin jiru. Biyya cabduudhaaf fiiguu irra, biyya tortortuudhaaf Oromoo hin taane maqaa Oromoo baattee biyya Oromoo fi hin taane fiiguu irra, lammii bira biyya biraatiif fiiddee kabaja argachuu kan kee tuturra gaariidha. Baga teenna taate, baga nu boonsite. Boonii jiraadhu yoomillee, koorii jiraadhu yoomillee. Mataa ol nu qabdee, mataa ol qabadhu jiraadhu. Bakka deemtu, bakka geettu hundatti mataa ol qabadhu. Irra aani, injifannoon kan kee haa ta'u yoomillee taanaan. Siifan Hasanii, sitti boonna, sitti koorraa. Warroonni biltsiginnaa jechuudha, mataan keessan ganaa qarbii ilaala. Salphattoota, ummata salphataa, qarallee taanaan jechuudha. Ilaalami, Oromoo malee Itoophiyaan akka foolii Itoophiyummaa akka hin dhoofne asirratti hubadha. Oromooyyuu wanti Oromoon keessa hin jirre akka hin bareenne asirratti hubadha. Kaleessallee kan Oromoo Itoophiyaa addunyaa kanarratti beeksisaa ture Oromoo ta'uu hin shakkina. Ilmaan Oromoo atileetota Oromoo ta'uu hin shakkina. Mee atileetii naafxanyootaa keessa, atileetii naafxanyaa keessa kan ammoo bayeetiin Itoophiyaa lummuxii sana addunyaa irra beeksise mee gadi nutti baasa. Yoo ilmaan Oromoo ta'e malee wanti Oromoon keessa hin jirre inuma hin bareedu. Itoophiyaa Oromootu utubee jira, Oromiyatu utubee jira yoo jennu ragaa waliin isin hin jenna. Ha? Mee ilaalaa, Itoophiyaan akka itti salphatti, akka itti addunyaa irratti barana gadi kufte. Akiraan keessanillee tanu. Warra addunyaa irratti salphate akiratti hin milkaa'u. Rabbi addunyaatti isin salphisee akiratti illee isin haa hoongessu. Mee ilaalaa akka itti barana salphattan. Mee atileetii qarallee atileetota jechuudha. Atileetota barana mee Itoophiyaa maqaa Itoophiyaa waamsisan mee nutti mul'isa. Gubattanii, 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 warri cincooftanii jechuudha. Warri cincooftanii, cincooftanii gubattanii. Gubattanii warri jettan kilooriksii irratti dabaladha. Achitti hoomachaa'ee wal isinii dha'ee jechuudha. Wal isinii qayyatee daaraa isinaa godhu kilooriksii. Kilooriksii itti dhuga. Warri garaan cuggaarraan keessa isin qaaxxalame itti dabaladha, kilooriksii itti dhuga. Laxi isinaa jedhee isinii qulqullaa'u, kan isin guggubu sun isinii haa qulqullaa'u, kilooriksii itti dhuga. Warri ammoo siifana sana akkamitti Itoophiyaadhaaf fiiguu dhabde, lammii bira biyya biraatti fiidde jettanii gubattan. Kaabineen hirriba dhabdee intala meeqaffaa baate yookiin meeqaffaa baate fuutanii jechuudha, akkana hafarsitan jechuudha. Numatu mataa keessan gadi hafarse mitiima. Biyyi Oromoo cabsitu eessatti milkoofti? Biyyi Oromoo kuffiftu eessatti milkoofti jettanii yaaddan isin qara? Biyyi Oromoo cabsiteetiin Itoophiyinnati qofa, alaabaa lummuxii qofa akkana hafarsitu yoomillee milkooftee hin jiraattu. Kana beekaa. Kana itti nyaadhaa dhugaa. Kanaaf Itoophiyaan Oromoo malee addunyaa irratti akka hin beekamne dhibbaan dhibbatti sure godhaa, check godhaa qabadha. Itoophiyaan Oromoo malee akka ammoo hin jiraanne, riqichi biyyattii, riqichi Itoophiyaa Oromoo akka ta'e, dildilli Itoophiyaa Oromoo akka ta'e hubadha. Garuu Oromoo cabsitanii abadan aabidum jechuudha. Abadan aabidumi inuma hin milkoomne. Alaabaan lummuxiin teessa inuma galmaan isin hin geettu. Oromoo cabsitanii alaabaan teessan lummuxiin inuma galmaan isin hin geettu. Alaabaan himannu Oromoo cabsitanii jechuudha. Immiyyee miliik inuma galmaan hin geettan. Oromoon du'ee lafarraa xirriqi yoo jedhe malee, lubbuu Oromoo jirtu, Oromoo jiru, Itoophiyaan biyyattii san keessatti Oromoo cabsitee inuma hin jiraanne. Wal caccabsaatuma jiraattan malee, wal caccabsaa daaraa qixa daaraa wal godhaa jiraanna malee, Oromoo cabsitanii inuma Itoophiyaan mataarra hin baatu. Itoophiyaan akka barana addunyaa irratti salphattee daaraa taate, bish bish siifana san bish bish daaraa laxaxxi goote, daaraa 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 qilleensi bonaa kaase isin goote ilaal. Dhiiroo, akkamitti Itoophiyaan Oromoodhaan wididdirii buuti dhiiroo? Naafxanyooti, biltsiginnooti. Itoophiyaa akkamitti ammoo intala Oromoo tokko wididdirii buuftan? Siifanii wididdirii buustanii dhiiroo. Kaleessa gaafa dheengadda gaafa meetira 1500 isiin mooyatamteetiin jette zarrabbi jedhaa turtan. Siifan fiigichisan illee nama bira kuteetiin jechuudha, meetira meeqatti, meetira 200, 300 gatee galu turte sila dhageeffadha. 1500f jettee laal, meetira 10,000 kana dhabuu hin qabdu. Intala hayyuuti, intala beektuudha waan ta'eef jechuudha. Carraa isinii laatte sanu, carraa isinii dhiifte, yaani addunyaan kun muluu ijatti qabaara waan ta'eef kana toluma isinii dhiifte malee, beekaa isinii dhiifte malee, namni meetira jechuudha 10,000 injifachuu hin dadhabin meetira 1500 ammoo injifatama jettanii isin akkasii yaaddanii firfir gootanii gammaddan. Ija dheengadda isin ammoo asirraa u'u jettanii gammaddanii siifanii sadaffaa baate jettanii wanna jettan. Siifan kaleessa ammoo ija keessan qolololatti gootee ija keessan gadi isin deebiftee biltsiginaa asirraa nurraa galchite. Jiraadhu intala sanyii goota. Intala Oromoo jiraadhu, jiraadhu, jiraadhu. Naafxanyaa fi biltsiginnaa afaan nurraa akkanatti qabdee cuggaarraa isaanii laattee afaan nurraa wut gootee nurraa ol deebiftee, jiraadhu abboo. Ammallee jiraadhu. Gaafa Oromoon bilisoome ammoo Oromoodhaaf akka fiiddu abdii guddaa sirraa qabna jettee taatu jettuu beektuu koo. Gaafa Oromoon koo bilisoome, gaafa Oromoon kan koo abbaa biyyaa ta'ee kabajamee jaalatamee jedhee biyya kiyya fiigee addunyaa irratti beeksisa jettee isiin murattee jala murtee dubbattee jirti jechuudha. Kanaaf kana gatii ta'eef, kana sila ta'eef, biltsiginnochi Rabbi sabrii isin haa dhooggatu, sabrii isin haa kennu hin jennu, ammallee Rabbi kana caalaa obsa isin haa dhooggatu warra obsa hin qabne. Kanaaf Oromoo hundi baga gammaddanii, baga gammanne, hundi keessanuu baga gammanne siifan waliinii. Gammachuun isii gammachuu kennaa, injifannoon isii injifannoo kennaa. Eebanne baga gammaddanii isiniin jechuu barbaada. Kanaaf kaadirochi, kaabinochi, warri garaa jechuudha. Mee na faarsi jedha. Maal abbaa keetii si faarsa? Warri bilxiginnaa jechuudha. Ol deeba amma balbala keessan cufadhaati. Boolla itti galtan, boolla itti uf awwaaltan bicha qotadha. Asirra baatanii hin baroodinaa uummata. Iyyuu malee. Sila afaan kiyya kun damma jechuudha. Afaan koo damma, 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 damma xuuxatanii hin dhiibne. Sila afaan kee kun maalii jedha, na arrabsuu barbaada moo maal jechuu isaati? Isaan nama arrabsu. Ana immoo biltsiginnaa gadi sii deebisa malee olii sii hin deebisu, kana beeki. Akkas. Kanaafuu jennaan biltsiginnoochi balbala keessan cufadhaa, ol deebaa ta'a. Malee asirra baatanii asirraa nuti zarrabbin jedhina. Boollatti seentan qofaa qotadha. Geetaachoo Raddaa achirraa isin buusuu deemaa jira. Geetaachoo Raddaa Geetaachoo Raddaa Finfinnee ola seenuu deemaa jira. Uummata dhukaasa tokko yoo dhagaye bitittiin jedhee warra shanee, uummanni hiriira bahe kun dhukaasa takkitti yoo dhagaye warra shanee ofuma isaatii daaraa wal godhee jechuudha. Daaraa wal godhee achi wal fixu jechuudha. Uummata ofii isaatii daaraa wal godhee, dhukaasa takkittiin daaraa wal godhee wal fixee wal rashanee ofii isaatii lubbuu wal baasu, hiriira baatanii iyyina, mana mana keessan cufadhaa ta'a. Woboon asii isinitti xaqaxaqaa jira. Raftanii boqonnaan argattanii an jedheeraa barilaa dhageeffadha. Amma wallaalumsa kootii takka dubbadheen ture, dhugaa Rabbii dubbachuudha. Abiyoot Kaasaayeeti biyyattiin Itoophiyaa inni takkitti qabatee deemu sun hamma woboon bosona keessa jiru hamma jechuudha. Lolli ammoo TPLF walirratti banan kun hamma jiru abbaddan aabidum jechuudha, biyyattiin sun inuma nagaa hin argattu. Inuma nagaa argattee Abiyootis gammadee boqotee Zinnaashi waliin fata jedheen bulu. Maali yoo jettan, woboo bosona keessaa itti shiddu, gaafa dhukaasa woboo dhagaye Abiyyi Zinnaashii hammatee ciisaarullee Zinnaashii algaadumarraa darbatee algaa jala seena jechuudha. Dhageeffadhaa. TPLF achi yoo ajajaa tokko ajjeefteetti jedhamee itti Abiyyoot Kaasaayeetti bilbilli xaqi jedhee bilbilamu, badee dhuftee Zinnaashi matiyyarraa leena kuffisaatti jedhee algaa jala bade, Zinnaashi algaa gubbatti dhiisee ofii isaatti algaa jala seena jechuudha. Kanaaf jennaan Abiyoot Kaasaayee hara galfatee hin jiraatu. Woboo bosona keessa jiru hara galfatee hin jiraatu. TPLF achi itti shiddaa jirtu hara galfatee hin jiraatu. Qaatan jedhee dubbadhe. An Abiyyi mooyadhe, Abiyyi lola Tigraay walitti banee jedhamiti. An gaafni ammoo jechuudha, dhageeffadha. Gaafni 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 an dubbadhe, gaafni an Abiyootii diina Oromoo kaleessa dhugaa ture nuu qabdi jedhee maqaa Abiyoot Kaasaayee dha'u, gaafa Dabiratsiyooniif Geetaachoo Raddaa qabee jedhe. Dabiratsiyooniin tiyya nama akkasii tiire, kininiin kininii gaalaati, kininii xiyyiitii. Geetaachoo Raddaa jechuudha, dhugaa Rabbii jechuudha. Inni kininii kaanseriiti. Kininii madaanitii kaanseriiti Geetaachoo Raddaatiif Dabiratsiyoon. Dabiratsiyoon marfee sukkaaraati. Geetaachoo Raddaa ammoo Inni kininii kaanseeriiti jechuudha. Kanaaf jennaan jarri kun allaqe duuba deemaan jiran Abiyoot Kaasaayee. Abiyoot Kaasaayee camandaa zinnaa shimafiillee gatee badaa jira. Abiy ummata hiriira yaasuu dhiisi zinnaashiin akkamitti fudhadhee baqadhaa jedhi kana qofaa yaadi yaadni kee kana qofaa haa ta'u kaabineef kaadireen kana qofaa yaadaa malee amma deebinee biyya hooggannaa. Isa eenyu bada jarana jaldeessi tokko haayiluu maalii ka jedhu suni TPLF waliin marii goona malee Oromoo waliin marii hin goonu jedha. Maali dhiiroo kaabineen waanuma qabdu waanuma dhiiftu wallaaltee yeroo akkana jettu. Maaltu Oromoo wakkalatee achi isin buuse Oromooni jaalattanis jibbitanis luka Oromoo jala gad deebitanii bultani. Bakka Oromoon keessa hin jirre bar nyaata sooqidda hin qabne bar buna sukkaara hin qabne ta'uu hin hubattanii bakka Oromoon keessa hin jirre. Akka hin mi'oomne hin beektanii bakka Oromoon keessa hin jirre. Yoo keessan jawwee fa'a Qilinxoo keessa dhiiftaniitiin TPLF qofaa waliin TPLF wanti sababbiin balaa kana isitti kaasee Jawaar fa Qilinxoo keessaa baasaattu lolli kun irratti baname bar. Madarashaa maannashaan TPLF sinitti himnuu warra ammoo TPLF waliin mari'anna Oromoo waliin hin mari'annu jettan. Dhageeffadhaa naafxanyoochi. Naafxanyaan dhageeffadha. TPLF wanti hudduu keessanitti hudduu keessanitti xiyyiitii laakkaa jirtuuf Jawaar Maammadi Qilinxoo keessaa baasaanu Jawaar Maammadi waliin mari'annaa jettee jennaanii bari kan isin kana diddanii jennaan kan gurshaa xiyyiitii isin gurshaa jirtu jechuudha. Gurshaa xiyyiitii kan isin gurshaa jirtu haa sababbiin maali? Jawaar Maammadi Qilinxoo keessaa baasaa yoo marii ta'e isaan waliin mari'annaa jettee jennaan isin diddanii jennaan bar xiyyiitii isin laakka'aa jirti. Waan biraati. Bakka Oromoon keessa hin jirre nyaata sooqidda hin qabne buna sukkaara hin qabne ta'uu hubadhaa. Ummata saree laqaa qaamochi. Kana taan Oromoon amma waa'ee ummata xiraa kana dubbadhee waa'ee ummata qulqulluu keessan fiduu waa Oromoollee itti deebi'ee yeroo biraa isin zaxxi godheen dubbadha. Doktor Maraaraan illee Minisootaa jira, Ameerikaa jira. Oromoo murtee tokko muratee gadi ba'uu qaba. Abiyyi qeqqe godhuu qaba. Na wayyaaneen asii lixi godhaa jirti. Isee wayyaaneen asii fiddee as geessitu as geessitu Oromoon as qabee keessumaa kutuu qaba jechuudha. Lixi keessaa gochuu qaba Abiyoot Kaasaayee Camandaa. Eh? Kanaaf jennaan Oromoon murtee tokko murteeffadhaa hayyootii.